Manni barumsaa sadarkaa lammaffaa ifa boruu magaalaa Gaambeellaatti deeggarsa maallaqaa mootummaa naannoo Oromiyaatiin birrii miiliyoona 100 oliin ijaaramee guyyaa kaleessaa eebbifameera. Pirezidaantiin mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Shimallis Abdiisaa sirna eebbaa kanarratti argamuun akka jedhanitti uummanni naannoo Gaambeellaa fi Oromiyaa hariiroo hawaasummaa fi diinagdee baroota dheeraa qabaachuu ibsuun fayyadamummaa uummata naannolee lamaanii mirkaneessuuf hojiin misoomaa eegalame gara fuulduraattis cimee itti fufa jedhaniiru. Hiyyummaa fi duubatti hafummaa jiru maqsuuf humni hojjetaa gahumsa qabu barbaachisaadha. Kan oomishuufis gaheen manneen barnootaa olaanaa akka ta'e himan. Piroojektiin eebbifame kun walitti dhufeenya naannolee lamaanii kan cimsudha. Hiyyummaa fi duubatti hafummaa hambisuu keessatti barumsi gahee olaanaa qaba. Hojiilee misoomaa kanneen biroos waliin ni hojjenna. Waliin taanee badhaadhina biyya keenyaa mirkaneessuu keessatti gahee keenya ni baana. Itoophiyaan bilchinaa lamaaragaagatu halaafinnataachin inni manni barumsaa ifa booruu sadarkaa lammaffaa mootummaa naannoo Oromiyaatiin magaalaa Gaambeellaatti ijaarame humna nama gahumsa horatee fi leenjii oomishuuf faayidaa olaanaa qabaachuu kaasuun hariiroo naannolee lamaanii ol guddisuuf kan akeekee ta'uus ibsaniiru. Pirezidaantiin naannoo Gaambeellaa obbo Uumoo Dujluun akka jedhanitti manni barumsaa sadarkaa lammaffaa ifa booruu mootummaa naannoo Oromiyaatiin ijaarame kun hariiroo uummata naannolee lameen jidduu jiru daran ni cimsa jedhan. Manni barumsichaa birrii miiliyoona 100 oliin kan ijaarame yoo ta'u qulqullinaa fi dhaqqabummaa barnootaa naannichaa mirkaneessuuf tattaaffii eegalame kan gargaaru ta'uu ibsaniiru. Gama misoomaan uummata naannolee lamaanii fayyadamoo taasisuuf walitti dhufeenya uummataa daran cimsuuf akka hojjetan obbo Uumoo himaniiru. Manni barumsaa eebbifame kun qarshii miiliyoona 100 oliin ijaarame bifa kennaatiin uummata Gaambeellaaf kennameera. Nutis kanatti gammanneerra. Hoogganaan biiroo barnootaa naannoo Gaambeellaa obbo Musee Gaajeet akka jedhanitti manni barumsaa ifa booruu sadarkaa lammaffaa eebbifame kun qulqullina barnootaaf fooyyessuu keessatti gahee olaanaa akka qabu ibsaniiru. Manni barumsaa ifa booruu kun uummata Gaambeellaaf bu'aa guddaa qaba. Sadarkaa qulqullina barnootaaf fooyyessuun rakkoolee nuuf furuu danda'an. Gargaarsa maallaqa mootummaa naannoo Oromiyaatiin magaalaa Gaambeellaatti kan ijaarame manni barumsaa kun bara barnoota 2016 barattoota simachuuf qophii ta'uun isaa simameera.